Hima maal godhata? Ati osoo sarki. Haa isaatu fuudhii itti godhi ni baana. Anaan yaa obboleessa kiyya kanaas. Baatee baatee bitaree. Isaan usi yoo inni usuu baate yoo inni usuu baate ani ani ani. Usbaati. Usayyee usiin iccitii guddoo isaa deeman. Mistira guddaa isaa mistira mistira deemnee Isa baase kalaas. isa baase. Miti muka tokko naaf. Ani yoo gubbaan gubbaan mistira kan Olay. Wayi intala tana jala. Wayi akkamitti intala tana jala hafu. Nuti dhiifnee nafu. Naajjeeta intala tana aduun biyyaa Deemna naan cina. Baase. Laaban irra. Hima jeeta. Si'acha gubanna naan jaabara kana. Yaa boo adam kiyya intala tana hafu. Yaa boo adam Maal maal ta'a? Yaa obboleessa kiyya inni nima firraa inni mistira jiru hunda. Yaa obboleessa kiyya kanaas reefuu isaan otoo goggorsiisee ittiin deebi'u yaa isaan otoo goggorsiisee yaa shaamil keenya. Yaa shaamil keenya. Yaa obboleessa kiyya barsumaan isumaan Wanti otoo himtu takka goggorsiisee. hin jirtu ganaa. Wannummaan himtu gartaani takkaan sin jirtu. Ganaa gubatta. Yaa shaamil kanaas nurraa dhiis rabbumaa jiima kun quraanaa nutti hin goyin. Yaa shaamil kanaas yaa bulchaa kanaas yaa shaamil shee yaa shaamil ati shaamil shaamil ati yaa rabbi sodaattu. Yaa kanaas. Afaan inni haasaa bakka mataan nu dhukkuba. Iddoo akkatti naaniin kaayaa'u. Meet baadhee. Lukuttiin kaayaa siin Isa waa hunda gois. Isaan na gois. Naamusaan keessa. Isaan na gois jedhani anaa. Mataa kiyya kana gootanii gartaa. Mataa kiyya naane. Isaan san jara santu si godhe. Anaa anaa si godhe. Anaa si godhe. Way mucaan numa gadi. Alla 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 eenyu fakkaatti isa? Eenyu fakkaatti? Jinniidaa fakkaatti. Wallahi. Jinniitee fakkaatti? Jinniitee Os nurraati haa kana tokko Os. Os. Mana mucaan tun akka na jaalatte na jaalatte. Cucu. Maal si beeku jaalladha. Na jaalatte wallahi. Keenya keenya boodisii tana fudhachuun oolu gartee nutu. Mucaa tana shaamil mucaa tana nutu booda fudhachuun oolu gartee. Akkootaa sana godhe. Wallahi mucaa tana booda booda mucaa Kana tana. hunda siif haa godhe laata. Maqaan see maqaan see abbaan see taa haa mucaa tana hojii haasoo jiru nuti. Mucaa tana jaalan. Ciise. Mucaa tana jaalan deegan taa'i. As kennu dha natti. Mucaa tana jaalan. Baaba shattuura numish. Gachiis. Mucaa tana jaalan. Ciisi kan. Mucaa tana jaalan. Mucaa tana dhiigasii nutti urgaa. Gachiisi. Maal godhana dhiigasii Mucaa tana dhiigasii nutti urgaa wallaahi ammuma garreewu. Alla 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 dhiigasii nu urgaa mucaa. Gachiisi. Ni gartanii miti uummata kana. Uummata irraa hamma tokko deef. Alla bulchaa alla bulchaa sumaan nu nyaata. Alla bulchaa. Abdallaa fayyuu qaba. Hin beeku misira loo. Alla alla bulchaa. Abdallaan haa fayyuu kun akka mataa jiraatu. Shaamil Abdallaan fayyee fayyee dhiisaa kanaa sirriitti. Abdallaan kamime? Allah nu marmi yaa maali fadhi khala ise khala khala dhiisaa ni ni ibsina. Nu nu fayyisina dhaa paaqa nu fayyisina dhaa paaqa bakka dhufnee serious keenya isinitti hima. Bakka billee serious keenya isinitti hima dhaa paaqa. Ajaa'iba addaa beeksisa yaadaan jechi. Na jaalatteera mucaa. Si bira fiduu? Wallaahi. Wallaahi dhiigni ni yaa'u. Maal goota? Silaa dhiiga isaa baata dhiiga mucaa tanaa silaa takka dhugan. Yaa'u kalaas ayye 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 funyaanitti natti godhin kala. Ni nyaati hin jees. Eenyummaa gaggabsuu qabda. Isa gaggabsi dura. Dura isa gaggabsita. Dura isa gaggabsi. Dura gurbaa isa gaggabsa. Daawwattoota keenya akkuma agartanii hattuun qabamtee hattuun guddoon bulchaadha laal. Bulchaan qabamee jira jechuun qabamee harkaa qabna itti haasa'uu hin danda'u irraan kan isaan dhukkubu jira. Wallahi ammaan naafuma dhaqee faraashaa tana irraa qayyaree dhufe jechuudha. Hedduu na dirame as keessa na jira. Sadiifuu kun akkuma agartan kana Abdallah inshaallah ni fayyisna. Yeroo dhiyoo keessatti. Haqa himi sin dhiisu. Haqa himi sin dhiisu. Yaa obboleessi natti hin deebisne. Natti hin deebisi yaa kanuma sana hin jira. Kanuma sana bisa hin fara. Isaatu isaatu reefu na dhorke shaambir rabbumaa ishii natti hin godhin. Natti godhin shaambir. Habba lama darbarree habba lama kaayan. Habba lama kaayanii takka takka isaan na dhorke usi. Us. Usi yaa takka isaa takka isaa la takkichi kaayan amma kan dasa. Osu kaani. Afaan inni uskaati. Afaan si dha'uu Sirraa. beekta? Sirraa. Hoi godhe sitti ol ba'e. Ol ba'e sitti. Akkatti naa Ol ba'e sitti. Akkatti taayaa. Ol ba'e sitti. Asumaan taayaa obboleessi. Bulchaa hojii kee nyaadhu. Asgan asgan. Usman. Asgan asgan. Amma kanaas tokkichuma sanitti godhaa natti godhinaa. Isuma godhaa. Anu. Atu afaan kee qabadhu. Ni hima. Ni hima jedhu. Yaa wallaahi. Yaa nu guddee. Dawaa keessa ni kan. Gana dukkanii. Yaa nu guddee nu fittee nu dhiise kanaas yaa gubanne. Gubanne dawwa. Ati sirraa. Sirraa. Kana maan ajjeesne? Ati sirraa. Ati qoomni maal? Ati qoomni maal? Yaa nuti qoomne. Lakki jirta? Namuma yaa. Maal goote natti? Yaa boo. Osoo hin zarqoon maal natti? Ah, bulchaa yaa boo siirii abba lamatti fidan. Siin sobe malee. Siin sobe malee takkumaan hime malee. Siirii. Hima maal goote? Siin harkaa osoo hin zarqoon. Ah, isaatu fuudhii itti godhini baana. Anaan yaa obboleessa kiyya kanaas. Maal? Baatee maa deebitaree? Quraana Ajee isayyee. Ani moo. Eh? Haadha misiin jee. Ati maal goota? Aboo yaa aboo intaluma tana Abdallaa jaalladha. keessa maal goota? Eh? Abdallaa keessa maal goota? Sababii isii jechaa bar. Maal godha Akka keessa? Abdallaan isii. Ni deemta wanti deemtu maal? Amma moo? Eh? Ammatti. Eh? Amma. Eh? Amma dhaabbu akka itti deemnu sitti. Akkamitti deeman? Sharxii kaayyannee akka Eh. obboleettiin isiitii siin xuuru jennee sharxii kaayyannee deemna. Akkamatti deemna? Dhaabbu ni deemna. Gurbaa laal. Ati kun deroo hime ka? Hime ka? Si Nu gubde. Dawaa quraana bishaan quraanaa nu gubde. Gubanne. hayyee hime. Hime. Garatti sobaas kaan funya gurraan sin kaan Yaa warra hudduu hundatti soba. Hime Anaa miti bar. Anaa miti bar. Isa malee. Hayyee ati Isaa mana kana. Isa dhiis. Isa kana si baas. Isa baas mana kan geessu. Hime jaaga. Hime ka? Adaalaa hime. Maal goota keessa? Abdallaa gaddi sama gosa dhiis. Abdallaa moo? Gaddi sama Abdallaa kana gaddi. Abdallaa moo? Maal Abdallaa maal Abdallaa gullaa. Jaarsa Abdallaa. Hime jaaga. Abdallaa Yuusuf fakki baas. Yuusuf akka miidhu. Yuusuf Khadijaa kana jee. Nini maal? Us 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 usawaani. Usayyee. Badiji. Maal yoo ta'u us hime jeeti. Adaatami. Xiqqoo mataa kana lafa naa gad deebisuu danda'a. Us maal goota aadaa dhiira keessa? Jaaboo gurbaa kiyyaa biyyaa dandara. Amma kam nagaan keessaa baatu moo keessaan baatu? Amma moo Eh? ati jabaadhaa nurra jabaatte kanaas biitti deemu. Keessaa baatu moo keessaan baatu? Keessaa baatu moo keessaan baatu? Maal feeta maal? Siirii itti goone san isin dhiibna. Siiri dafi hundi himi. Siirii itti Dafi. Siirii itti goone san. Dafi siin jee. Siirii itti goone. Dafi himi Siirii itti ayyee. goone. Maal goota dhiira akka fudhatan? Liinaa moo? Eh, akkamitti jeesuu fudhatanii? Liinaa bira dhagee kaasitti hima lubbuu teenya ol jaalannee siin jeeba. Maal olii yaadattanii? Jaartii namaa jaarsiin. Bara amma silaa silaan du'ee dhageera silaan du'ee anamma haati aduun silaa du'e. Silaa Sumaan ajjeesaa uumu. anaati aduun Rizaana. anaati aduun Himi ayyee ayyee. anaati aduun du'ee sila liinaa gurbaan kiyya fuudhe kalaas Hin jiru. fuudhu waa kana. Amma Abdallaa gadi. Na ajjeesi na ajjeesi na ajjeesi. Seen ajjeesa? Ana dhageera ana adam bira na ajjeesi. Haa bishaan kana dhiisa kaa barakkaa siin jedha gaggeeffadhu kaa. Us ayyee efan. Ayyee ayyee yaa boonu salphisiin kaa guyyaa meeqa qaali. Us us Guyyaa meeqa. gurbaa dhiiraa na gadi ta'uu gadi dhifte. Gadi dhiise. Ati umriin ta'e Dhagee amma. Meeqa umriin ta'e? Meeqa umriin ta'e? Amma kaayitii amata shantamii fi haa. Duu maal godha akka isa? Amata shantamii fi haa nama guddaa illee beekta. Inni nabe. Hayyee dhaabbu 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 natti murii natti murii ni hima. Dhagee na ajjeesite kanaas gurbaan kiyya intala tanaaf Hin fuudhu. Yaa boo. Ni duuta Abdallaa keessaa ni baata. Liinaa gurbaan ijatti hin argu. Adam kiyya moo? Kalaas kalaas Adam kiyya moo? Way nu gubdi. Way Adam kiyya gubadde suma jechaan mana kana dhufee gubadde. Way way way. Amma gurbaa gadi dhifte Yaa moo gurbaa ati moo siif Yusuf bar mataa jabaattanii yaa obboleessa. Gurbaa gadi dhifte moo gadi dhifte? Ayyaamin ijaarsa mila. Mila kana jila. Gurbaa gadi dhifte moo gadi dhifte? Asken. Asken. Gurbaa gadi lakkifna. Isaanus yoo inni usuu baate yoo inni usuu baate ani ani ani. Usmaati. Us. Us ayyee. Usiin iccitii guddoo isaa deeman. Sira guddaa isaa. Sira guddaa. Hayyee gurbaa. Isaa qochiin ciisa. Achiin ciisin. Asuma gachiis. Hayyee. Hayyee. As jeema. As jeema kalaas kalaas. Hayyee. Dafi. Dafi. Hayyee. Dafi. Hayyee dhaabuu qaba. Inni mamee yaa'oo. Waan ana ma dhageeffadhu waan takka illee naan himin dafi Abdallaa keessaa bahe. Ah guyyaa ayi garaa keessan tumi haa. Dafi Abdallaa keessaa bahe. Dafi. Ni baafna bar ni baafna jee bar dhageera. Dafi Abdallaa keessaa bahe. Dhagee akka akka nu goote bar. Laal Yuusufi guyyaa meeqa akkanatti waa adda ta'e Ah, ah. guyyaa meeqa nu kakachiise. Us kijibu waan ni kijiba. Waan Abdallaa gad dhiifta bogotin dhiifta. Bare uggoo ichi nu baaftanillee ammas kanuma birootiin itti deebina dha. Abdallaa gad anaa jiru ittiin deebita. Anaa itti jiru. Ati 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 si dhiisuun si dhiisuun bara haraame rabbiin akkana hin jenne. Gad dhiifta bogotin dhiifta. Gad dhiifta bogotin dhiifta. Kana wasafa. Sittiin deebisa. Sittiin deebisa. Gala. Eh? Gala. Abdallaa gad dhiifta bogotin dhiifta. Gala. Akkami gallaqabdan? Akka itti galakkinu. Eh? Ulee kana xiqqoo laalaafise. Hayyee akkami gallaqabdan? Akka itti galakkinu. Eh. Gurbaa kana mana gurbaa ministeera odeeffachuu as taa'aa jira. Gurbaa kana yoo fuutee asii fuutee mana kaan geessite Abdallaa galakkine fayyaa godha. Akkasi fayyaa godha. Waadaa itti kennu kanarra waadaa itti kennu gurbaa kana baase. Baase shachara kana hojii baase ulfiidha. Mana sanitti dabarse. Mana sanitti dabarse. Hidhi harka sirriitti. Sarki Hidhaa hiikkatee hidhaa hiikkatee jira. Hidhaa seenaa hiikkatee. Hidhaa hiikkatee. Hidhaa hiikkatee. Deebisin. Akkasi siiluma. Akkasi siiluma. Hojii moo? Amnistiraan baase bishaan quraanaa sun sun hin Nambuusin aadaa. Shaamil. Isa baase mistira ni himne Isa baase kalaas. Isa baase. Hidhi muka tokko naaf. Ani yoo gubbaan gubbaan mistira keenya Olay. Miizee malee hin baafne. Mana sanitti yoo. Akkasuma baase. Hiriiruu dha'e. Irraanii hin baase akkasuma baase baase akkasuma Bara baase. shirra gad gai. Fuudhi dawaa kana dura. Way intala tana Dhiira jalaa. ta'e dura fuudhi. Way akkamitti intala tana jalaa nuti dhiifnee naf. Naajjeesaa intala tana aadamu kiyyaa fuudhu. Deemna naachi kana. Ajaa'ibaa hattuu. Baas. Ulaa banirra. Amma natti dhufeen ta'a. Aboo rabbumaa jala Sirraa dhumatte. natti dhufina yaa gurbaa baaftanii mistiranii ni akka itti baafnu. Sirri tokko haadha sun jirtu. Shaamil si amma si dhufa bulchaa baasee. Amma si dhufa. Bishaan hin guuttanii bara. Gana gubattanii. Sumaayya chakkara taanee bara. Ee gana gubatte. Sumaayya chakkara taanee bara. Maal naachi ta'a? Maal si godha? Maal godhu jira? Hime hayyee ta'e. Yaa aboo Si'acha gubanna naan jaa bara kana. Yaa aboo Adam kiyya intala tana fuudhu. Yaa aboo Adam kiyya Usiin qorma kaa'u. Adam kiyya intala tana fuudhu yaa aboo na ajjeesiti. Usiin jee. Banziila nan naqe na gubiiti. Adam kiyya Adam kiyya akkuma saniin na gubiiti. Dhiisi Adam sanuun ajjeesanii. Himi. Na gubi yaa. Hin dhiisu Na moo? gubi yaa. Aboon gubus. Na Aboon gubus. Maal fuudhaa garuu? Maal fuudha? Silaa na gubee silaa na gubee Adam si fuudhemu. Wal ah jannata seenee bara jannata meeshaa waan seenee. Maal seente jannata hazaaba seentaawi. Jannata ni harkitaniis. Hin kaayin hin kaayin hin kaayin hin kaayin ni yaana hin kaayin ni yaana haa ni yaana hin kaayin yaaboo yaaboo isheen ichi dawaa qopheessee seeku jira hin kaayin kaayaa obboleessa kiyya shaamil Tattaanidha. hin kaayin ayyee hin kaayin dawaa Nakaa yuus. kan gubee.